Askinuuhunna min haythu sakantum. Rabbii subhaanahu wa ta'ala gabroottan isaa ajaju jira jechuudha duba. Wayta tokkoon keeysan dhalaa keeysan hiiktan duba akka gartee mana keeysan lakkisu kana ajaju jira jechuudha. Hanga gartee iddaan sii dhumtutti. Askinuuhunna, isaan kana qubsiisa, teeysisa, min haythu sakantum, bakka ifii qubattan takkaa'u bakka ifii teeysistan teeysisaa, takkaa bakka ifii qubattan qubsiisaadha. Mana keeysan kisan kan ba'an mana ifii keeysa qubattan keessa qubsiisaa takkaa'u teeysisaadha je. Hin ari'inaadha eega hiiktanii. Min wujdikum, durummaa teeysanirraa, ay min sa'atikum, durummaa teeysanirraa, waan ifii keeysa jirtan san jechuudha. Amma nan qabu hiikee jetteen deemin, amma kanuma kireeffatu, kanuma kireeffattu san keeysa teeysisii. Kireeffattee qabda, durummaa teetiin keessa taa'uu jirta, keessa teeysisaa. Takkaa mana qabda, bitattee takkaa waan itti godhattee qabda, mana san keessa teeysisaadhaa jechu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Min wujdikum, durummaa teeysanirra. Walaa tudaarruhunna, isaan kana hin rakkina, dubartii tana hin rakkinaadhaa jedhe. Yoo ni fi gartee waan itti taate jechuudha, hiikte, intala ni jibbitee mana kana kaaya, intala wal hiiku jiru mana kana kaaya, yaa'ii dhaabdee rakkoo irran fidinii jedhuba, hin rakkinaadhaa jechuu jira wayitee hiiktan san. Litudayyiqu alayhinna, isii tanarra dhiphisuudhaaf jecha. Rabbiin ni beekaa bara. Dhiira tanaa jira, dhiira summii jiraa beeka. Wayita dhalaa hiiktu itti guraaraa ta hiiktuu jira duba. Wayita gartee mana keessan keessa teessu san rakkoo irran gahinaa jechuu, isii kana gartee dhibdanii jechuu hiikaa keessatti. Kun maali? Arra ni hiikaa, si deeffadhe jaan faadha dubas deebi'e. Ni hiikaa, guyyaa lamaaf akkana gartee hafee akkana jaan jechuudha. Ammallee deebi'ee si deeffadhe jeetuma intala tana itti dhiisee deema jechuudha. Itti dhiisee hin hiiku jeefaa itti dhiisee deema. Warra ni hiiku jee dhiisu takka nagarre. Rabbiin dhoorkee, walaa tadharuuhaa kalmucallaqa. Isii tana hiiktaniin hiikne, dhiiftaniin dhiifne haa jiran. Rarraaftaniin hambisinaadha. Ajee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rarraasuun dhoorkadha jechuudha duba. Rarraasuun dhoorka. Hiiktan hiikaadha. Isii tana rakkitanii dhibdee irraan gahaa, akka gartee isiin horiidhaan faa if bittu jechuudha. Maalii tana akkasii dhiiftu? Laa tudaarruuna litudayyiquu alayhinna, isii irratti akka rakkiftanii jechuun maali jennaan, liyaftadii minhu bimaaliha, horii isiitiin gartee awwa maarii si dhiise, yaa aboo gurbaa kee, aboo obboleeyya rabbiiti, ganama nagaa wali dhufne, aboo qabeenya kanallee narraa fudhadhu, maarii naa kanni teessi anuma nagan lakkisi akka jettu hin godhinaadha jechu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Awa sii gala amma dubbiin? Ee, sii gala. Hin hiiku jaabar. Hin hiiku jaa. Rabbiin akkana siin jechu jira. Isiin akkasi walii gallaan rakkoo irran fidin, akka horii kanaan isiin illee fidaa if gootu hin godhin duba, gartee akkana quba qabaadhu jechuu jira. Wa in kunna uulaati hamlin, yoo isii ulfa garaa qabdu taate, yoo isii ulfa garaa qabdu taate, fa'anfiquu alayhinna, hiiktan jechuudha. Fa'anfiquu alayhinna, nafaqaa baasaadhaaf, ilmootee garaatti jira baasaadhaafii jedhuba. Duba gartee nafaqaa kannaadhaaf iyya, masruufa. Hattaa yadacna hamlahunna, hanga ulfasii deeysutti jechuu duba. Hanga ulfasii deeysutti. Yoo garaa qabdi hiiktee, lamaan irraa ka dura dhufee fixayyanne dhumatte irraayi, takka eeguma gartee irraa dhumatte booda waa takka irratti nafne irra kannuu qabda jechuudha, nafaqaa baasuu qabdaa fi jechuudha. Tanaas nafaqaaf baasuu qabdaafi jechuudha. Hattaa yada'ana hamlahunna, hanga ulfasiisan dahanittii jechuu jira. Hogguu ulfa deeyse booda filan filmaataa jira jechuudha yeroo tana. Yeroo ulfa deeyse booda filmaataa jira, mana kee taa'uu hin dandeessu jechuudha isiinis. Ajnabiidha. Dhumatti edda magaalaan eddaa bitatte. Taan ammoo tan gartee hiikkarra jirtu dirqama jechuudha. Dirqama hogguu hiikkarra jirtu san masruufasii mana siitillee kana kan nuufii qabdaa jechuudha duba. Duba kanaa jechuudha. Hogguu dhalte booda uumaa dubbiin dhumattee jechuudha, waan inni fayyitullee hin jirtu jechuu jira. فإن أرضعن لكم، yoo isaan isinii luysisan, haati ilmoo sanii isinii luysisan ilmoo teessan, فآتوهن أجورهن، duba gartee miindaa isiidhaa kannaadhaa fi waan gartee masruufa isiidhaa ilmo sii luysisu jirti. Bilaash hin jiru. Yoo isinii kan luysiftu taate kannaadhaa fi masruufa ammallee. فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف، haala naannawa saniif beekamaa taheen wal mari'adha jidduu keessanitti. Akka naannawa saniif beekamaa tahetti, aboo kana waan isan ganaa sii kanna, masruufni biyya tana hangatti jiraatan hangana, haniga harka gabaabbatee tana jedhanii hiiketti waa kanna ajee waan itti ilmootii guddisu jirtu baasii maallaqa kannii fi akka naannawa saniif beekamaa. Fakkeenyaaf, hukumiin western kanaaf biyya teenyaan taatu jechuudha, takkan taatu. Biyya teenya masruufa waa xiqqoo nama gaa, asii maallaqa guddaa si gaa. Akka biyya keessa jirtu sanitti wal mari'attanii, naaf gahaa ee kunis naaf gahaa, jidduu keessanii wal mari'adha. Odoo rakkoo walirra hin finne akkanatti oofaadhaa jechuu jira. وإن تعاسرتم، yoo ka wal diddan taatan, kanarra waliin galle taatan، فسترضع له أخرى، tan bira haaluu siftuu fi je, tan biraa haaluu siftuu fi. Magaalaan bal'o, yoo ni fi qol dhabdan taatan, an hangana malee, hangana yoo maallaqa akka nite malee ilmoo teetan isin guddisu jette, hangana yoo akka nite malee waa takka isin jette, hugguu kana akka naannoo biyya tanaatitti hin murteessu jechuudha. Biyya Itoophiyaa dhufe qaallichiin hukmii Itoophiyaa sana siin fidaa jechuudha. Qarshii 20 fi 10 nama gaggeessu sanii asitti akkasii sii kannaa jaan jechuudha. Doolaaruma 20 fa'a. Kun maal nama gaare? فسترضع له أخرى، gaafa kana wagguu wal dhabdan tan biraa haasini luysiftuuhi. خرج لأنه لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، haati dhalte ilmooteeti dirqama luysisuu qabdaa jedhanii dirqamtee luysisuu hin qabdu. Namni isaa dhalatte illee jechuu, abbaan illee dirqama hangana baasuu qabdaa waan hin dandeenye irra kaa'uu hin qabdanii jechuu jedha. Irra wal taatan, irra wal taatan. Irra wal dhabdanii tan biraa isin luysiftu, tan biraa magaalaan bal'oodha. Bakka biraatti qabanii fi luysifadhu. Yoo haadhumaa wayya kayyattu taate baasi maallaqa. Dubbiin dhumatte jechuudha. Wayita kafaltan kana، لينفق ذو سعة من سعته، haa baasu takkaa waa kannu، ذو سعة، abbaan durummaa qabu، من سعته، durummaa isaa sanirraa akka dureessaatti haa kannu jedhe. Harka micciiraa taatee, harka gartee sumuni si galee waan nama hin geenye namatti hin kenne, si gartee qabeenya qabda. Akka durummaa keetiif laali, ilmoo tana bashitti godhi, akka gartee ilmoon tun guddattu waan isii barbaachisu hunda jechuudha kanniif, akka durummaa teetitti, akka naannawa sanittiin, naannawa kanatti akkana baasanii an taajira ta'us akka naannawa kanatti deema jettee waan bakiila taatee harka kee guduufitee teessuuf hin jirtu duba. Kunoo si himee jira. لينفق ذو سعة من سعته. Ha durummaa qabu akka durummaa isaatti haa kennu. ومن قدر عليه رزقه، nama rizqiin isaa irra rakkoodhaa jechuudha. Irra rakkifame. فلينفق مما آتاه الله، wama Rabbii itti kenne haa kennuuhi jedhuba. Wama Rabbii itti kenne jechuun waan qabu sanirraa haa kennu. Dirqama fiduu qabdaa, waan inni hin dandeenye jechuu hin dandeeysuun. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa maa ataa. Abbaa hangana fiduu qabda, feetu dachii seen, feetu samii seen, ilmoon tun teeti, akkana fiduu qabdaa jettuun jechuudha. Maaliif? Laa yukallifu Allahu nafsan illaa maa ataha. Rabbiin lubbuu takkallee hin dirqu, waan itti kanneen alatti Rabbi lubbuu takkallee hin dirqu jedhu. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wusahaa jiraa bakka biraatti akkana jedhe. Duba kanaa jee, duba kan akkana beekuu qabda jechuudha. Sayaj'alu Allahu, Rabbiin godhuuf jiraataa jee duba. Ba'da usrin yusraa, eega cinqiiti, eega rakkooti balloo godhuuf jiraataa. Akka rakkoo qabaadhu jee, akka gartee dhiite kana waan haftu, gurbaan kunillee akka miskiinaa kanatti waan hafu, Rabbiin gaaf tokko irrumaa jijjiira. Xiixxee dhukkee irraa kaaftee gurbaa solleessitee hin darbini jedhe. Yaa'oo manguddoo garii namatti hin kaasin. Manguddoon garii feetu samii seen, feetu dachii seen, fidi isin jetti. Dhiira meeqa akkasi boo'ee duba akka dhalaa gad taa'e. Dhiira meeqa eessumaa hin fide jee bara. Ah. Ayata Rabbii kanan beeku waan akkasitti itti murteesse jechuudha. Akkana laaluu qabda hogguu murteessitu jechuudha manguddoon jechuudha. Waka'ayyin hedduudha jee min qaryatin, gandarraa, catat an amri rabbihaa, ka ajaja Rabbii sii didde faalleessite hedduudha. Warusulihi, duba gartee ajaja gartee ergamaa Rabbii warri dide hedduudha. Shari'aa Islaamaa tana tan ta'in karaa biraa ka seene hedduudha je. Ummanni hedduudha je. Faxaasabnahaa xisaaban shadiidan, jara kana isaan duba ni qorannee je, duba gartee ni hisaabnee je, dalagaa isaanii, waan isaan didan, waan isaan gartee Rabbi kabran, faallaa isaan deeman, faallaa shari'aa Islaamaa ta'e isaan deeman kan hundaa'u, duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan hisaabne je, duba herreeyne je, herreega jaba. لأن الله، لأن قرتير كما ربي، لأن الرسول يقول: من نوقش الحساب عذب. Namni gaafiin itti jajjabeeffamte azzabame je, qixaaxame je. Gaafii itti jabeessine je, xisaaban shadiidan, gaafii jajjabduu guyyaa qiyaama. وعذبناها, isani qixaanna, عذابا نكرا, ibidda azaabaa jabaadha isa gartee qixaannaa jedhu nama kana dura. Saniifuu aayata Rabbii hin didina. Waan Rabbiin isinitti fide, murtii Rabbii hin didina. Tanaan naataa malee sannaan taatu, taasan malee maarree naan taatu dhiisaadha jechuun jira duba. فذاقت وبال أمرها, duba ni agartee je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, warri gartee ajaja Rabbii san didu sun ulfina dilii isaanii san arkanii je duba. Faallaa gartee shari'aa Islaamaa ka deeman, وبال, ulfina, أمرها, amrii siidhaa jechuun dilii isaanii san jechuu arkan jechuu duba. Har'aan tana dammaqan. Kaafirrinii fi namni gartee odoonii fi shari'aa Islaamaa beekuu faallaa deemu gaafa gaafiin itti jabaattee san arkanii, san ni arkan, ulfina gartee qixaaxa dilii isaanii arkan. وكان عاقبة أمرها خسرا, booddeen gartee amrii isa nama kanaa kasaara taate jechuudha. Ni sheenaan guyyaa kana. يوم لا تنفعهم الندم, guyyaa sheenaan isaan hin fayyanne, guyyaa kana sheenaan. والعياذ بالله, Rabbi irraa nagan haa godhu. Guyyaa kana sheenaa warri aayata Rabbii faalleessu, warri ajaja Rabbii faalleessu, duba gartee ummanni kun gaafii jabduu qixaaxamee, azaaba jabaa qixaaxamee, ulfina guddaa gartee dilii isaanii guyyaa san harkan, booddeen ajaja isaanii, amrii isaanii hasaara taatee jedhu gammata kana duba. أعد الله لهم عذابا شديدا, والله سالف قبيس أمتها عذاب جبا, waan gartee azaaba jabaadha isaaniif qopheessee je ummata kana. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا, أبو ربي صدادا, يا ور عقلي خيساك, أبو ربي صدادا, يا ور عقلي خيساك, أبو ربي صدادا كان جيد. يا أولي الألباب. Alladhiina aamanu, yaa warra Rabbi dhugoomsitanoo, ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam dhugoomsitan, aboo Rabbi sodaadha. Akkana jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala: qad anzala Allahu ilaykum dhikraa, gara keeysan buusee jira Rabbiin Quraana kana. Innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu laxaafizuun. Nu Quraana kana buuse, nutti isa Quraana gara keeysan buufnee jirra. Aboo Rabbi sodaadhaa je. Quraana kana amma sakama, Quraana kana jala deemaadha je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra Quraana kana jala deemu Rabbi nu haa godhu. Duba ikhwaanii, duba wallahi isin je, warra kanarraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa godhu. Duba akkana je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: rasuulan, ergaadha jee duba, erginee je gara keeysan, yatlu alaykum aayaatillaah, kan gartee isin irratti qara'u, aayata Rabbii ke isin irratti qara'u gara keeysan ergaa erginee jira. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam mubayyinaatin, aayaata ifa baaftuu taate jechuudha. Waa hundaa'u haqaa baatil ka hunda addaan baaftee jirtu kana ergee jiraa jedhe. ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات. يا الله، baasuudhaafi jee duba gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala ergaa kana waan inni ergeef, warra Rabbii isaaniitti amanee dalagaa gaggaarii hojjetu baasuudhaafi je. Min adh-dhulumaati, dukkana kufriitii fi shirkiirra, dukkana wallaalummaarra, dukkana gartee aadaa fokkottuurra, kanarraa baasuu dhufe ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Irra guddaa waan inni itti ergame maali jenne toohida keessatti? Ashirk. Waan irraa ergamaan Rabbi akka malee dhorku shirki, kanarraa baasuu dhufe. Inumaa gaa amma zabana kanaaf gad deebi'ee waan dukkana ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam irraa nu baasuu nu dhufe kana irreechi irree teenya jechuu eegale duba namni Islaama. Yaa subhaanallah, wallahi wal islaamu bari'un min haa'ulaa'i. Warra kanarraa islaaminaan qulqulliidha duba. Wallahi hin beekan toohida. At-tawhiidu awwalan, waa hunda dura waanni barachuu ilmi namaa qabu toohida duba. Ikhwaanii, duba maa usuula xiqqaa kanan baranne duba addaa baatiif ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam maaliif dhufe? Ayata ifa baatuu taate kanaan warra Rabbii isaanii dhugaan dhugoomsee dalagaa gaggaarii hojjetu dukkanarraa baasuu dhufe. Dukkanni tun dukkana maaliiti? Dukkana kufrii, shirkiiti. Amma irra shirkii teenya siyaasaadhaan deemna. Siyaasaan shirkii si geessitu wallahi hallayyaa seentu. Wallahi siyaasaadha, maarreedha, maarreedha jee namni kun topha kana godhate jechuudha. Diin Rabbii kana topha godhate duba. Haygaafni irree walii tanii ummanni walii tumsu guyyaa kana malee dhabame. Guyyaa kana malee dhabame. Amantii teenya ummanni odoo jiru ati aadaa tiyya jetta. Yaa subhaanallah. Wayaa Islaamaa. Wayyaa Islaama du'e yaa obboleessa. Islaama qalbiin imaanni keessatti du'e du'a. Yaa Rabbi, warra kanarraa yaa Rabbi nun taasin. Yaa Rabbi. Way zamana kana. Zamana ajaa'ibaa. Kan namni nama Islaamaaf dubbatu fakkaatee Islaama irra duulu du'a. Wallahi isin jedhe. Wallahi isin jedhe duba. Rabbi nu haa tiisu duba ikhwaanii wallahi. Dubbiin amrii muhimmi duba. Wa ummatuna ala khatarin. Ummanni keenya duba khatara guddaarra jira jechuu duba. Ni irreeffanne jechuudha. Biyya teenyatti irreessa jedhanii ni beeku. Biyya olii tanatti irreecha jedhan malee biyya teenyatti irreessa jedhanii akka shirkii taate, akka haraam taate, eega gartee addunyaan tun odoo anitiin hin jenne duratti illee nama beekna duba. Kana waan ergaan Rabbii dhufeef, Rabbitti warra amanee dalagaa gaggaarii dalagu dukkana tanarraa baasuudhaaf jechuudha. Heera dukkanaatiin bulti. Warri kun heera dukkanaa warraa qabu. Duba kana baasuudhaaf dukkanarraa ila nuur, gara ifa imaanaatti jechuudha. Warra kana qeebalu Rabbi nu haa godhu gaanu dura. Eega gartee Rabbiin Islaaminaan si faaye. Eega Rabbiin Islaaminaan si bareeche. Eega Rabbiin imaana Rabbi si kenne. Eega Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mi'aa imaanaa si dhadhamsiise ati kufrin naa deebu. Haasha lillah. Haasha lillah. Aboo Rabbi warra sinirraa Rabbi nu godhin dura. Wallahi zin. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا، نمني ربي نقوم سيد لقا قاري هجت، يدخله جنات، نسينا جنة تجري من تحتها الأنهار، كيسي جل لقوي سينا، خالدين فيها أبدا. أتش كيس زلالم تاجي. قد أحسن الله له رزقا. ربي سبحانه وتعالى رزقي ساب تلشي وكان سسور ساب تلشي، لأن الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. والله جلال ورم من توتا ربي أمة كفري خيز التنديس جور ربي ساني لقوم سدكان كفري في شرك راني باسا غير في إيمانات يا ربي نوابا سنة الله. الله الذي خلق 7 سماوات ربي نسج قومج سمي تربا ومن الأرض دج الرئيس قومج مثلهن تربنا كنا خنا قومج دبا تربنا كسمي خان أكو مسمين الدد ببنا قبضو يسيني قبضو آيات خنا الدليل. يتنزل الأمر بينهن أمر نبواج أمر وحي لا جدو تنبواج مالف لتعلم وكبيتني فيه أن الله رب على كل شيء قدير وهم درتو دندها كبيتني وأن الله ربي قد أحاط بكل شيء علما وهم داو بكم سسات مرسيجر كبيتني في رب سبحانه وتعالى. كان قولي إيه دوبا كرجي دوبا حديث الراني جرا 7 سماوات ومن الأرض مثلهن نمني دچيتك هنگا تاكو تكا نما ميده ربي دچي تربني في سبي تربن إرم رراسجي قال ربي عليه الصلاة والسلام إرم رراساجي سغر سنيفو استمين أكما تربات دچينس تربا نخوني في نخوني دليل الوتاني يجدو سنيف إن شاء الله تعالى ورها كجل ديم ربنا هاغرو إيه قلبي تنجل قلبي بسبستو متي قلبي دي ربيتين إيه دوبا قلتي ما سقمتو قلبي دي ربيتين بوتمتو ربنا هاتاسو دوبا قلتي ربين خراسة رتي ربي سبحانه وتعالى ربنا هاتيسو همتو ربنا رهاقو ورا الدين كين يخنا لقوم ربيتين الحمد لله جيك إيه لقوم ربي سنين فرة ربنا هاتاسو الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده دبا فارون تربي سبحانه وتعالى من ربنا هايدو إن شاء الله جواد إن شاء الله سدامنا إن شاء الله. بارك الله فيكم.